Dhalaa takka moo lama? Lama. Lachuu naa bitu. Takka afaan furdoo hangana keessa bara. Aywa. Hangana keessa akkana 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 zoortu. Akkana akka zoortu akka waan gartee bubbeen dhuftee. Aywa. Tasaabidha. Ani waan irraa godhee furdii isiitu irraa dhufe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota suuraa hundi keessan bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira galatu. Saidoon gaa egaa karaa biyyaa galee waan baay'eedha gartee waliin lallaaqee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani salaamata gaafadhu. Abu Khaduroo hayi. Lallaaqee ittee dubbii maa maqaa na balleessuu deemta ati na lallaa'isiisuuf maal wanti lallaaqe maaltu jira wantummaan lallaaqe tokko hin jiru. Anuu lallaaqame. Yaasuun bakkitti man salaamatu gaafateen anaanuu hordoftoota kee salaamata gaafadhu osoo hin jedhin. Sa'idoon lallaaqee lallaaqee jedha. Yeroo hunda maqaa na balleessu irra. Ana birallee dhaabatee lallaaqee lallaaqee itta. Rabbi si halaqu keenya jennee abaarsa. Akkasii isin jedhu. Ana qofa maqaa. Si duuba waan hin jiru Maal waan jaa. ana waa laaqee ragaa isintu laaqee na eege. Gaaf biyya galu manni laaqame isin laaqamtan. Isintu lallaaqee na eege. Isintu waa balleessee na eege. Hojii keeti. Ha? Hojii keeti amma isi salaamta jeema seeraan jiime. Gaafadhe bar. Assalaamu alaikum hordoftoota daawwattoota keenya akkam jirtan nagaa jirtanii bakka jirtanii nageenyi isin wajjin haa jiraatu isin jecha. Akkasi. Hayyee hanganuma. Eh. Ma Baga ana- Rabbi- akka baga kan kee Rabbi- tamam akka kan kee Miti haa. salaamtatti aansee yaasuu waa lallaaqee yaasuu waa balleessee Baga Rabbi nagaa nagalchee baga Rabbi nagaa nagaa nagaan gallee jira jedhee jira chaanaala kiyya irratti. Kan keetillee warri yoon argini jiraattan nagaan gallee biyya jirra. Biyya keessa jira biyya viidiyoo ana biratti argitanii jirtan jedheetiin callisee jechuudha. Warroottan argine yoo kan jiraattan taates nagaan gallee biyya jirra jechuudha. Baga nagaan nu edan akkasis namootan hedduun na yaadanii. Wallaahi ijoolleen takka takka yuutuubii narraa bituuf wanti naan jette beektaa? Birrii narraa qabdi beektaa jalaa tursiisetti kafalanii birrii yuutuubii gurguraa jalaa tursiisetti xiqqoo haalli mijoofni ture maaliif warra falleef jechuudha garuu achittis dalaguma jira achiyyuu taa'eeti gara chaanaala nama shanii fixe kenneef jechuudha namootni immoo xiqqoo jalaa ture ani yuutuubii illee si gaafachuuf birrii illee si gaafachuuf miti. Yoo Kan rakkattee jiraatte, yoo rakkattee jiraatte na miti. Gruppii ibni walitti qabnee birrii walitti qabnee si ergina naan jedhan. Adkamna gammachiisan osoo agartee edaa namni nama jaalatus namni hagara nama argitee kabajaan nama yaadee wanti jedhullee ni jira kan jedhu wanti jedhee maashaallah rabbi umurii isin haa dheeressu warri naan jettan yoo akka isaa viidiyoo kan ilaalaa jiraattan hedduu naaf galatooma akka isin na yaaddanitti riskii isin hin beekne rabbi dhufu godhee isinitti garaa naqu akkuma yaasuun jedhu yaasutu waa jedha beekta yoo waa birrii wayii guddoo wayii seentuuf akkaawuntii kiyyatti har'a waa dhufuq jedhee seene jedha. Dhufuq isa jalaa baradhee rabbi dhufuq godhee sitti haa kennu kaaboo ka'iiti akkas godhe ka jedha yaasullee akkas jedha rabbi dhufuq godhee isinitti haa kennu. Inshallah. Amiin. Ta isin niyyatin rabbi ta isin niyyattanii miti ta isin niyyatin alatti ta waan argitanii niyyaa teessan ala rabbi isinii haa kennu. Akka yaada keessanii rabbi fayyaa isin haa kennu tokkoffaa fayya caala. Hedduu naaf galatooma akkasumas namoota hedduullee karaa keessatti hin dhufanii Sa'idoo keenya maaliif badde ima jira jedhii ol bahee waa jedhii nu bade YouTube irratti osoo gadi isin guyyaa 20 ol ture jechuudha. Sababaa san namoota hedduu na barbaadaa turanii hedduu naaf galatooma akka isin na jaalattanii na kabajjanii anillee isin jaaladha isin kabaja fooqarraasi isin hunduu mataa kiyya gubbaa jirtan naaf galatooma isin jedha. Warri akka yaasuu as taa'eetiin waa lallaaqee waa lallaaqee jedha oolu hin jiru. Itti fufi amma si dhiiseme. Saidoo alhamdulillah nagaan galee jira. Akkasuma gartee gaafannee Yaman turellee ammallee jechuudha namoonni namoonni hedduun gartee kan gartee yuutuubii barbaadan yuutuubii gaafatanii Saidoo gaan Amma ni qaba waan hin jeen waan ni qaba jeen aboo Saidoon gartee fayyaan qabu sirri hin jiruuti yuutuubii maal irraa beekee nu gurguraa akkamitti maallaqa itti arginaa Akkas hin jedhani. akkasuma hin jeen. Alhamdulillah amma fayyaa qaba yeroo kaminuu. Alhamdulillah waa rabbi fayyaa keenya dhoggatu. Saniifuu fayyaa ni qaba. Fayyaa itti maallaqa kana ittiin waa walitti qabatu ni qaba garuu. Garuu fayyaa gartee jaartii lamee walitti qabuudha hin jirtu. Sunuu fayyaa dhaar. Eh? Nama fayyaa qabu ofitu jaartii lama sadii afur ni yata beektaa. Baay'ee. Nama fayyaa qabu akkasumatti jedhu. Ati mirqaantee jirti. Maal Waa argadhee? hunda haasawa hunduma fudhattee Maal argadhee mirqaan? fudhattee fiideen. Hin gammadde jecha. Eh? Bar nagayaa ta'uun yeroo tokko tokko si gammachiisa. Qulqulluu bilisa ta'uun. Anan bar bilisa ta'e jechuudha. Akkasii. Jaartoleen tiyya lachuu kuttee laaxxee ta'e jechuudha. Ayina manu. Bilisa ta'e. Ayina manu. Ayina manu. Osoo ilmaan tiyyaaf yaada malee osoo ilmaan qabaachuu baadhee namnummaa yaadu tokko hin jiru. Si galee? Ilmaan Ilmaan ofii yaada malee dubartiin hin deemti wanti hin jetti. Namni waggaa 30 40 wajjin jiraate waggaa 60 wajjin jiraate ilmaan 10 15 horanii addanii bayanii beektaa? Aboo ta'e. Wallaahi adda ba'uun nima jira. Yoo rabbi wajjin jiraatan jira. Rabbi waan akkasii Gaafa rabbi jedhe adda ba'uun ni jira. Anis jaarsolee tiyyaan adda ba'e jedheetiin wanti yaaduu fi gaddus tokkos hin jiru. Qilee aseerani. Qilee aseerani har'a booda isaan hin barbaadu. Ta'uu hin qabu. Maaliif? Maal Ta'uu hin godhe? qabu. Maal beektaa? Maa dubartiin guutte magaalaa keessa? Amma gaa ishee takutte kutte. Garuu haadha ilmaanii bakka jirtu baasuu qabdi Saidoo. Kana booda. Waggaa guutuu barbaadame amma ifadhe dhiisan. La, Inni amma agarta isin samoon inni agarta ol beeytuma inni amirratti waan jechuu deemu. Laa. Likki likki itti himuu deema. Akkas si galee. Kun sirrii miti. Maal naan jedhu dhufanii Saidoon gartee amma kun mana qullaa keessa gangalataa jira. Aywa. Kopha jiraati. Abbanti kan dhoofne waan inni barbaadu jechuudha. Afata siree. Firaasha, siree double fedhamoo single fedhamoo, waan inni barbaadu gartee gaafadhuuti nutti himi, nu goonaafi jennu. Garuu sharxii jira. Sharxii maali? Kana godhuuf, kana godhu, kana si godhuun duratti sharxii isaan beekuu qabanii jira jechuudha. Sirraa baruu qabanii jira. Yoo san goote immoo, sharxii yoo guutu ta'e, wanni hundinuu, afata, majlisa, firaasha, siree, wanni hundinuu siif, waan hundi siif guutan jechuudha. Sharxiin hoo maali? Sharxiin Isaan naa guutuuf jechuun ani yoom naa guutaa jedhallee hin gaafanne ani. An takkuu namalleen ol ba'atii Facebook irratti illee na faarsaa, groupii uumatii na faarsaa, waa naa kadhaa hin jenne. Naa bitallee hin Bakka jenne. Zamana Maaliif ani wayi naa bitaa jedhee sireef majlisallee. Amma mana qullaa keessaa gomna kiyyaatiin an argitee homa qabuun jiraachuu barbaada malee ol ba'ee nama kadhadhee, ha? Kadhaan guyya takka kaameeras bitee hin beeku, dalagadhee bitadhee, Akkana. Laptopiis, kompiitaras, waa hunda guyya takka nama kadhadhee namaan naa bitaa jedhee hin beeku. Si galee nama kadhadheetiin keessan itti barbaadhee naa bitaa jedhee ofumaa of danda'ee jiraadha. Dhabnaaniin akkuma jiruun jiraadha. Si galee malee hin qabu jedhee nama kadhadheetiin waan namaatiin hin jiraadhu. Majlisa illee sirallee naa bitaa hin jenne. Facebookattis ol na ba'atii na faarsaa seerri rakkate jedhaa hin jenne. Kanaafuu namallee naa bitaa hin jenneeni, maaliif waan kana yaadan isaan sila maali? Ati naa bitaa jecha sun ta'in, isaan gartee suma gadi yaadaniiti malee ati naa bitaadha jechuu miti. Warra gartee si kajeelleen gartee hedduu jiraachuu shamarran. Ani sanuma shakkeewu. Maana kee jedhan qoy. Osoo amma Ani maal jedhe beektaa? Mee hanga gartee isaaf sireedhaa fi gartee afataa fi majalisa binaa kayyan kana maaliif waan biraati yaanne? Jalqaba sharxii yoo gartee haguutu ta'e, ani maallaqa irraa Ani fuudhee sharxii sin guutu, naafis hin bitin. Sharxiin garuu maali naa himi? Si muka duba gara eega deeman godhe. Amaa hin fedhu, anis akka naa bitan. Isaan maallaqa sitti argine, san booda gartee kanatti miti yoo Sirriitti tole ergu. jedhan, waan inni barbaadu gartee mana guutaa fi afata maali, majlisaa fi mana keessa siree double yoo double fedhalle double, single fedhalle single bittaa kanan jenna. Laa, hin barbaadu. Dirqama, dirqama. Akka naa bitanis hin barbaadu. Anis siree fi majlisa illee wanti akkuma galeen aariin akka silaa mana duwwaa ta'e guyyama sanuu gabba'een bitaa beektaa? Garuu daddafee bituu waan hin barbaadiniif maaliifi Duuba lafa rafata. Atillee rafa lafa amma firaash takka firaash bitadhee jira. Tokko guddaa bite, takka qal'oo bite, takka qal'oon duraan jirti. Saniifuu gaa. Dhagee kaasii himaam. Wanti gabbee majlisaaf sireellee guyyaa takkaan bitachuu hin dadhabne. Garuu maali yaade, mana keessaa meeshaa kiyya guurameemi. Rakkoo hin qabu, meeshaan kan jirus homaa miti. Ani maali yaade, sila yaada namni waan dalaguu barbaadu fi waan niyyatu tokko sila namallee ni mani beekta. Ni fashalaa. Yaada waan dalaguu hedduu namaa himuun hin ta'u, hin fashalaa mire. Garuu ani rabbi jira, waan sodaadhus hin qabu. Waan fashaleessullee hin jiru, yaada kiyyaa waan salphaadha. Mana farnicharaa ofii kiyyaa banuu deema. Mana bakka ee Arabiyaa majlis dalaganii fi mana siree, qumsaaxinii kanneen kana dalagan ofii kiyyaa banuu deema, si galee. Haalli xiqqoo naa mijjaa'u eegee gaafa isa banee siree design ofii barbaaduun qopheeffadhee jira. Siree illee, qumsaaxinis kan mana keessallee waan guutu ofii kiyyaa daleessifadha jechuudha. Ofii kiyyaa achumatti warshama kiyya keessa dalagamaa jechuudha. Arabiyaan majlis illee warshama kiyya keessa dalagamaa jechuudha. Alaa biturra birriin an amma waan san guutu ittiin bitu mana Arabiyaan majlisatiif mana farnicharaa kana naa banuu hin danda'a. Si galee miti, isumaan baneetiniin isumaan meeshaa kiyyas mana kiyyatti guuttachuu barbaade. Akka namni naa bitus hin barbaadu. Haa, hundaafuu kennaan namaa guddaadha, hin tuffatamu, tuffadheeti miti. Isaanis haa galatoomanii, viidiyoo kana argaa jiranii. Ijoolleen dhalaaleen akkas jette, dhalaa takka mala. Lama. Lachuu naa bitu. Takka furdoo hangana keessa bara. Eewa. Hangana keessa akkana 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 zortu. Akkana akka zortu. Akka waan gartee bubbeen dhuftee. Eewa. Tasaabidha. Ani waan irraa godhee furdii isiitu irraa dhufee ajaa qaba. Maaltu na dhaqee na himtareen. Yoom laata isii akka taatu sagalee maal dhageette? Sagalee isii dhageette akkas taati. Ati sagalee isii siibsaniin yoo tilmaamtu isiin akkas taati. Kana akkana gozortu. Akkana taate, akkas ta'e sagalee isii. Saroo. Uff. Uff yaa Saniifuu? fakkaata sagalee na. Tuni seedoo nyaachuu deemtu nyaanna. Nyaachuu na liqimsee. Waa hundaafuu waan haa galatoomanii, naa galatoomanii. Ati ofii sodaattee na dabarsee na fakkaate. Ofii sodaattee na dabarsee na fakkaate. Si galee miti, waa hundaafuu isaan haa galatoomanii, haa ulfaatanii, akka naa yaadanitti rabbi dachaa godhee haa kennuufi. Inshaallah amma duwwaa ta'ullee gaaf tokko tokko hin ta'a. Amma yoo zeeroo ta'es guyyaa tokko tokko ta'a. Gaaf tokko ta'e san immoo mana kiyyaa fi waa hundaayyuu lama gochuu hin danda'a jechuudha. Lama ta'ee jiraadha jechuudha. Abshir inshallah. Seedo garuu hanjamaa keessa illee dhugaan osoo jirtu maali beektaa, mana kun gartee si yaadeeti. Dhugumatti anu gartee baay'een sifadha. Inumaa Mana kee dhufee mana inumaa kee namni mana farnicharaa nu banu, namni barbaadu ammaayyuu naa ajaju akka daddafee banutti. Isaan dibanna qo'ime. Namni na ajaju barbaade. Kaa'imee dhaabbadhu man jedhani. Darjeen dhaabbadhu. Maarra Mana kana qullaa keessa ciisuurra takka mana kana cufiiti Finfinnee bira, Finfinnee bira kottu. Asi gala. Haati nama raachituuf sagalee. Inumaatu nu fayyadawu. Dhiisi, amma waan bara lalni. Ni fayyadawu. Finfinneen wajjin gale. Inumaa yoo nu bira galtee ni fayyada dhugatti. Sumayyaallee gartee wajjin barbaannee bakka jirtu baas. Hin fayyitaa. Dura maal ta'e? Maal amma bara amma mirqaantee shashoo jedha bara. Maaltu mirqaansi maal argadhee? Tana dhibee baranis. Namni waa yoo argate mirqaana. Akka waan gartee waa isa keessa haasawanii. Anumaan hoo keessaa naasuu yaasu. Oh, dhisi beekan. Maashaallaa jedhee asee kee kanaaf. Haa callisee Miti. haa gaddee boo barbaadda. Hin boo. Miti. Yoomiyyuu mataa gadi hin qabadhu oli qabadhee deema. Mataa ol qabi. Inshaallah haga rabbi fayyaa naa kennan. Fayyaan si jiraannan waan takkaaf gaddee mataa gadi hin qabadhu. Alhamdulillah. Osoo zeero illee ta'e osoo waa takka illee kiisii qabaachuu baadhe akka nama qabutitti faa fataa jedheef akka fayyaa qabaannan hin qabaa jechuudha hundaa. Yoo Alhamdulillah. fayyaa qabaatte waan har'a kutte san ni Bari. fida. Waan kalee Bari. kutte san zanaa godhee fida kan caalu fiduu hin danda'a Ni jechuudha. fiddaa barsa jechuudha. Waan nan fayyaadha fayya manaa kennu rabbi waan biraatiin. Alhamdulillah rabbi siyaa kanu. Dabale siyaa kanu. Garuu maal beektaa rakkina irratti rakkina akka dabaluun taane amma nuti immaan tana ishii taakuttees kuttee beektaa. Mee haadha ilmaanii sana gartee akkamitti galchinaadha malee Amma waan Kanarratti sanii haami. waggaa takka guutuu itti yaadat turre wajjinuu barbaadat turre olii gad fiigaa turre. Anamma Waggaa gaafa guutuu. anamma gaa carraa Amma ta'e jira bara. isiyyummaa barbaachuu dhiise nama. Maaliif? Osoo isiin dhufte manatti hin galchu. Maaliif? Waggaa guutuu barbaadad dhaqeeme. Sumayyamoo? Ee Haadha silaa amma ee silaa amma manni duwwaa ta'u osoo argitu. Anaa kophaa jiru osoo argitu amma silaa fiigaa dhufuu qabdiyyume. Dubbattee bara. Hin dubbanne si waa'ee kanaatu dubbii miti dubbii biran akka kaasuu jirti si galee. Isiif isiin amma sa'aatii amma dubartiin na bira hin jirre mucayyoo hiikee adda baane anaa jedhu dubba osoo dhageettu adda baane osoo dhageettu dhufuu diddee jennaan ha hin dhufa jettee niyyaa argatu diddee nu jalaa dubbatu diddee yaada kana hin qabdu umrii isillee waan dhufneef achitti haftu qilee seentu tamaam si galee. Ijoollee gaaf guddatte gaaf rabbi jedhe guyyaa takka hin dhufti. Agas xumuradhe barba waa'ee isii. Waa'ee dubartii hunda xumuradhe. Ani garuu gaafa gaafa gartee ati. Amma xumuradheeti. Intalo Dhagaye, hin amma kama Adaamallee mana hundaa keessa hin jiraatin jettee mi? Samoonii guyyaa 15 akka baay'ee takka booda Dubaay deemu deema. Ati moo? Eh. Maal godhe? Iqaamaa achi biyya sanii daleessu hoggaa lama Wajjaan daleeffadhe. ree wajjaan. Ati hin daleessu kaati deemtee deebita. Dhagaan deeman deemare. Ani iqaamaa daleeffachuu fedha. Viizaa biyya sanii daleeffachuu fedhaami. Achi dale hoggaa lama daleesseet yeroo barbaades ta'a yeroo barbaades ta'a. Deemuuf deema. Kanaafuu Kanaafuu deemuuf deema. amma Naaf hin gaa cinqamini. amma gaa Maaliif biizinasa adda adda illee asitti ni dalagaa. Achitti illee deema achi as illee deddeebi'a. Biizinasa dalagaa bara. Amma namicha kun dhaggeeffadha. Namichi gaafa kan Dubaayitti kilooraksi dhugdee gaggabsisan gartee mi? Tamaraat. San bira deemu deema Isii malee. biraa miti. Isii bira. Isii biraa miti. Beekamaadha. Maa kanaa dhugee Manna qofa si jala qullaa mire. deema. Anna manaa dhugee qofa jala deema. Kanaan dhugiin illee Beekamaadha. jira. Isii fi miti. Amma santu seema jira bara. Isii miti. Sanii ammas waan bira galte jechuudha. Ana inumaa eegee jette iccitii baasee jette an Ameerika irraa nu waamu jirta akka. Dhiisita Ameerikaadha. Maa dhiisare? Eh? Osoo Walumaan dhalaan nu waamtee Dubaay akka deemu taate ta Ameerikaa san bira dhaqa garuu dhaquu hin deemuu hin barbaadu. Aboo sadii gotaa rabbiin hojii dubbishini. Gatta gintee naan Jechuun ati godhu jechuun meenji na ariifatin gattaa'e na ariifatin. maal ariifadhe maal gaa godhu? Ishee amma sharxii amma waa'ee siree Sharxii maal naan himtooti? sharxii moo? Siimu? Eh naa bitee wanti Tayyib. sharxii maali? Tolee ta'a. Maali? Asii bitanii? Yoo wantoota taateen ta'a naan bitin naan bituu naan bitin. Wallaahi. Wallaahi namni fedhu akka naan bitin. Kan akka naan bitin Anama barbaadu. yeroo meeqa irratti maallaqa sirriitti ergaa fi deemee bitii nagatti nan ganna hin Nu naan bitin abbaa kiyyaa booda hanciisu jedhee na bilbiltee halkan qixxee. Kiyyaan kaastu bilbila na jalaa. Siriyaan si bitarra ciisaa jirta na jalaan dubbattu jechuudha. Haa ta'u. Laa hin fedhu. Wallaahi. Natti hafu lafarra kan galachuu namayyu ansoolaa fadhe. Hin maraadhe. Isheen isheen deefu gaa maal hin jabeetan. Seedo. Yaman irraa rabbi si fide. Aywa. Yamanitti gartee duute jennee yookaan immoo gartee baharatti gartee waate jennee. Astagfirullah. Maal gochuu garbaara Yookaan dhagee immoo maaliif? hidhameeti. Hidhameeti gartee namichi santu gartee siirii itti godhee namicha gartee fannise jennee waan baay'ee dhiphannee jechuudha. Aywa. Almuhim suma gartee Adaamaa dhufee Adaamaa keessaa gangalatu gorree jechuudha. Aywa. Alhamdulillah. Baga rabbi akkasii fide Aamin ammallee. aamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi. Baga nagaan nu eedan. Garuu ammaan tana akkanatti bakka ol na godhu jira bara. Akkam si godhe? Haqqi si gaa. Eegoo si godhe. Ol na godhu jira godhatti. Ol baasi ofirraa. Hin baastu maa Tayyib, hojii maa waliin waan nuti isin jennu hin dhageessu. Kan teetillee hin dhageessu. Wala nuti ta dhageessu ta biraati. Ishi maal gonamee ishi maal gonamee. Nama takka. Nama takka wanni gootu hin jiru. Amma yoomee namicha akkam gonamee. Maal Ishi. gootu? Maal Amma ta'e? inni yaadni isaa ammas waan bira qopheessa qaba. Qopheesse qaba. Yookaan Dubaay deemuudhaaf. Aywa. Ishi. Du'aa godha. Du'aa Ammas godha. waan bira ammas ajandaa biraa nuti nuti hin baasnu namicha nu dhiisu. Maal hin baasa waan. Ajandaa ajandaa baasuu deema hin jiru kiyyaaf deema. Osuma yaa rabbiin bakka jirtu. Akkasitti amma dubbisa fitattee sharxii jettu naanii muddee. Sharxii moo? Sharxii maal jedhatu diddee bara. Maal sitti maree? Haayee. Eh? Haafu. Sharxii maali? Sharxii. Eh? Aha. Waan sanni goonaa fi eh? Majlisaa fi sireedhaa fi waa hunda gartee ni guunnaa fi garuu siree san gubbarra shamara kan bulchine. Eenyu malee? Eh? Ah. Eh? Shamara akkam bulchine? Eh, Kophaa bulu yaani? Sangaa ol gaafatan bilbila irraan si fuudha. Maali? Waliin wajjin walitti si kana jechuudha. Mana waa hunda mana si guutee Hin guutin. san booda kunoo Hin guutin hin fedhu. Eh? Wallahi hin fedhu. Adeero tolajii. Hin jedhu. Eh? Hin jedhu. Isiif illee ajiri bara. Hin barbaadu. Gaafa dhuftu, gaafa gartee karaa biyya galtu si bira buuti. Waan na biraa gooti. Asuma booleen siif kaluudha. Si bira Sima buuti. biratti haa buutu as. Miti kaa namuu biyya guutuun buusameen. Aywa hunda buusi biratti. Siree bal'aa san si haa bittu. Siree bal'aa san si haa bittu. Isinuu kophaa isii akka biyya guutuu taate na himteera. Yoo deemtu akkana jette. Miti sadii dhugatti dhugatti. Saniif sharxiin kana beektaa Aywa. akka siree gubbarra gartee kanuma hin cibsine, shamara shamara gartee kan cibsine kana haa godhu, yoo kana godhe guutii fete jechuudha. Atillee bara achuma na oofte fiddee fiddee. Ta biraa dhiisetta. Ta'an si fide si taa'etta. An bar kana bar ergaadha bar. Ergaa. Anuu bar yoo itti tolette Tokkumaar dhiisetta ofiin edaa naa fiduuf niyyaa qabda. Ani bar kana isii yoo itti tolette isii achitti buloo godha bar. Block goota. Block godhe anuun jedhu. Jettere. Wallahi hin fedhu. Khalas kun. Naan biti Anis wallahi. Anillee dideen jira. Anillee didee jira jechuudha. Waan jiru kana hundaafuu bara baga rabbi nagaan si galchee torbee tokkoof illee ta'u Finfinnee na bira ta'uu qaba jechuudha. Mana qullaa asii qabbana kana gubbarra ciisuurra bakka hojii maal deemni rakkannaa kottu. Yalla, let's go. Guys, viidiyoon keenya irraan tana kana fakkaataa. Galatuma ulfaadhaa, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajna. Viidiyoo itti aanu hanga walitti chaanatti nagaan naaf tura. Salaamu alaikum.